بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرم نبيه صلى الله عليه وسلم في هجرته بمعيته، وقال سبحانه وتعالى في محكم آياته: لا تحزن إن الله معنا، فنصره بجنوده وملائكته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أفعاله وصفاته، شهادة صدق وإيمان تنفع المسلم في سره وعلانيته. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان الله معه في حياته ومماته، فأكرم الإنسانية بدينه ورسالته، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته الذين التزموا في حياتهم بدينه وشريعته، وعلى التابعين لهم بإحسان ما دام الإنسان يعيش في هذه الدنيا بفضل الله ورحمته. وبعد. Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Galanni keetti yaa mootii hundarraa, kan hundi yaammatu baafii dhiyaarraa, osoo addan baafne muslimaaf kaafiraa, kan dachii keessaa fi kan dachii gubbaarraa, kan samii keessaa fi kan jiru gararraa, hundinuu si yaamuuf harka sitti raraa, si mootii hundaati, si jara gargaaraa, mootii caalamaatii, kaabaa fi kibbarraa, jalaa fi gubbaanis, baa fi dhiyaarraa, hundinuu rakkannaan gama kee hiriiraa, hangama kee dhufee yoom takka khasaaraa. Sitti waan jabaattu aduu bahaan baaftaa, guyyaa nuuf ibsitee galgala seensiftaa, amriin harka keetii akka feete gootaa, takka ol jijjiirtaa, takka gad jijjiirtaa, yoo feete caamsitee feetu rooba gootaa, qabbana diilallaa feetu gogoota, gariitti kannitee horii bira guuttaa, garii hiyyoomsitee harka qalloomsitaa, garii jiraachiftee garii ni ajjeeftaa, kan feete ol kaaftee kan feete gabbuuftaa. Sihi mootiin dhugaa, yaa mootii moototaa, sihi mootiin haqaa, yaa abbaa rahmataa. Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Ijjaadinii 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Yaa Rabbii, baharraa riskii ol baasu, yaa kan kaabaa kibbaa walit dhangalaasu, riskii samii jirtu suma kan nuu buusu, riskii dachii jirtu suma kan nuu baasu, wanni sirraa feenu raaziqii yaa qudduusu, ulaa riskii bantee nutti dhangalaasu, kaabaa fi kibbarraa walitti nuu yaasu, tan samii nuu buuftee tan lafaa nuu baasu, waan ala barbaannu manatti nuu yaasu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Waahidul Qudduusu, nurraa cufi hulaa tan gaddaa fi naasu, juuza kana cufnee kaanitti nu baasu. ساتر العيوب، يا غافر الذنب، يا ركة أفرا، يا كاشف الكرب، gara kee deebinee yaa qaabila toobii, waan sammuu nu cinqaa ati nurraa qabii, waan hamtuu dhagahuu gahee nurraa dhaabii. Laga nagayaarraa toohii nu waraabi. Qabbana nu buusii mee jiidha nu dibi. Fayyaan keenya sihi ati nu deddeebi. Sihi yaalli keenya yaa Rabbi yaa Rabbi. Sihi yaalli keenya sihi yaalli keenya sihi yaalli keenya yaa Rabbi yaa Rabbi. Ijjaadini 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini yaadaan teessee hin fagaatini. Ijjaadini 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini yaadaan teessee hin fagaatini. Dhaamsa koo fudhee gama keessan dhufee waan waggaa guutuu walitti coccumfee qalamaa dabtarri koo walitti naa dhufe barreesse gaa'arraas waan walitti naa dhufe waan Rabbi laaffise barreessuun naafife. Ilmi namaa yoo laallu akkaataa hundinuu yaaddee iraaree fagaata waan nama yaachisu afatee uffata jiruun tasgabbiidha waan hafe fakkaata. Namuu qalbiin isaa rarra'ee rakkata hunda jala fiigaa hundumaaf dhiphata waa hunda hordofaa hunda dhaggeeffata yoo waa golommatan hundumaaf dhiphata. Addunyaan har'aatun haala jijjiirrata akka ganda tokko walitti dhihaata khayrii fi hamtuudhaas dhaga'uun salphata. Addunyaan tun isiinuu gaararraadha. Jijjiiramuun isii yeroo gabaabaadha. Ammuma ol deemtaa, ammuma gadoodha. Ammuma qabaataa, ammuma dhabaadha. Ammuma bal'attee, ammuma rakkoodha. Ammuma fayyaadha, amma dhibamaadha. Isiidhaaf hiraarraan jiruun hadhooytuudha. Jiruun tun yoomiyyuu bu'aa fi bahiidha. Jiruun duniyaadha tanumaa isiidha. Ijjaadini ijjaadini lagaa gaara hanqaxxaamurini yaadaan teessee hin fagaatini. Lakkii abboleessoo lakkii abboleettii dhiisin hiraarini rakkoon ni dabarti. Tanarra dukkanaa boru sii bariiti. Aduun har'a seentus boruma sii baati. Fuuldurri kee ifaa dukkanni ni kaati. Fuuldurri kee ifa fuuldurri kee ifa fuuldurri kee ifa dukkanni ni kaati. Ka'iitii bahii laga yaadaa keessa hiraariin fiitee maaliif ustee teessa. Bakka namni gahu bar atiis ni geessa yoo kuftee jiraattees ol ka'imee ciisa. Yoo tunsi dabartees taaniin baata keessa mu'minni mu'minaa cimaadha abdiinsa. Bakka deemuuf ka'ee gahuudha murtiinsa. Fagootti mul'ataaf ifaadha kaayyoonsa. Obsaan tarkaanfataa bu'aa bahiisa. Gufuu fi gufaataaf hin muru karaasa. Gufuu fi gufaataaf gufuu fi gufaataaf hin muru karaasa. Yaa Rabbii Nabi Ibraahim qormaata dabarse ibidda darbame yaa kan najaa baase qabbana godhee fi kan gubne taasise isaa nama tokko ummata taasise qadrii isaa cimsee maqaa isaa ol kaase siin geenne nutis rakkoolee nu geesse nu qoqqofalchiisi mee booyuun nu geesse nu qaqqaaleessi mee rakishoon nu geesse nutti bal'isi mee rakkachuun nu geesse nu tattaliilchi mee boora'uun nu geesse siin geenne Rabbii furaan si taananii. Yaa Rabbii Nabi Nuh qarqii jalaa baasee yaa kan Nabi Ayyuub dhukkuba fayyisee eega namni hundi jibbee firraa dhiisee yaa kan qaama ciccitee bareechee fayyisee yaa kan qabeenyarraa warqii itti roobsee numa garta'arraas waan zulmiin nu geesse rakkate ummanni gama keetti deesse. Dirmadhu yaa Rabbi, iyyansi si geesse. Dirmadhu yaa Rabbi, dirmadhu yaa Rabbi, iyyansi si geesse. Yaa Rabbi, Nabi Yuusuf eela keessaa baasu, kan gabrummaa baasee guddisee mootomsu ni garte. Yaa Rabbi, rakkoo nu dhamaasu, yoo si taate malee namni hin qabu naasu. Gara kee deebinee makhluuqni nun baasu. Wanni sirraa feenu, yaa Hayyu yaa Qudduusu, akka Yuusufitti hidhaarraa nu baasu, akkuma nu baaftee wahitti nu baasu, darajaa gurguddoo gubbatti nu baasu, darajaa gurguddoo gubbatti nu baasu. Hasbuna Allah jennee nu sitti irkanne, irkoon teetu jabduu nama jalaan cabne. Ni gartaa, ni beektaa waan nuti rakkanne. Yaa ka dukkanoyteef waa jalaan dhokanne, yaa ka waa arkuudhaaf ifattiin haajamne, teenya ni furamti yoo si wal harkanne. Wanni sirraa feenu, yaa ka waan dadhabne, rakkoo lammii teenya arkuu dadhabanne, sitti dhufne kunoo, furaan si taanaani. Yaa Rabbii, Muusaa bahar keessaa baase, mana Fir'oonaatti deebisee guddise. Yaa kanaadha Muusaa ilmootti deebise, yaa ka Banii Israa'el qarqii jalaa baase, Fir'oona xiqqeessee si Muusaa ol kaase, nu baasimee nutis keeyra nu rakkise, nu baasimee nutis keeyra nu rakkise. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa kan Nabi Yuunusiif dhaqqabee dirmate, garaa qurxummii irraa akka ba'u goote, yaa kan lallabaa isaa dhagahee owwaate, dukkana sadii irraa waan inni iyyate ni garta. Yaa Rabbi, waan nuti mudate nuu tahi. Yaa Rabbi, akka jaraa taate mee nurraa bani, mee hulaa nu cufate, gara keetiin malee furmaata dhabnaanii. Hin yaaddahinii, hin rakkatinii, yoo sirra jiraate as gaarri gurguddaanii, sammutti baadhattee ifiin hin rakkinii, goloobii addunyaa fuuteen baadhatinii, mataarra if keessee mudhiidhaan citinii. Yoo ni fayyaa dhabdees ni fayyita humaa. Hin yaadin humaa. Yoo har'a beeloytees quufuun kee borumaa. Hin yaadin humaa. Yoo har'a dheebottees dhuguun kee borumaa. Hin yaadin humaa. Yoo har'a kuftellee ka'uun kee borumaa. Hin yaadin humaa. Kanarra irrattees boru sii guutamaa. Hin yaadin humaa. Yoo har'a hidhamtees bahuun kee borumaa. Abdiidhaan guutamee hin yaadin humaa. Abdiidhaan guutamee, abdiidhaan guutamee hin yaadin humaa. Tanarra siin oddees boru siin kofalti. Tanarra hanqattees boru sii guutamti. Yoo har'a sirraa duutees boru sii dhalatti. Yoo har'a qallattees boru sii furdatti. Hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii. Narraan hiraarinii, abboleessa kiyyaa, si haa qananiisu gaame Rabbiin kiyyaa. Ifitti hin baadhatin rakkoo biyya biyyaa, dhiisii abboleessoo, mee qottolchiniyyaa. Eega halkaniitii bariin ni jirti. Eega booyuutii kofloon ni jirti. Eega dhaabbatuutii taa'uun ni jirti. Eega qaaxiraatii rafuun ni jirti. Eega dhukkubaatii fayyaan ni jirti. Yoo ni fiidhamtees bahuun ni jirti. Hin yaadinii, hin yaadinii. Hin yaadinii, hin yaadinii. Eega dhabuutii hirkachuun ni jirti. Eega imaltuutii galuun ni jirti. Eega khasaaruutii milkaa'uun ni jirti. Eega kufaatiitii ka'uun ni jirti. Tuniis ni kutti, tuniis ni kutti. Yoggaa tun kuttee tan caaltu dhufti. Yoggaa tun kuttee tan caaltu dhufti. Hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii. Lagaa gaara hanqaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii, hin yaadinii. Lagaa gaara hanqaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Yoo laallu seenaarraa waa hedduu nuuf himti. Dhiirotii jajjabduu addunyaa tanaati. Eega dabarsanii gosa rakkinaati. Wahitti bahanii mul'atan seenatti. Niin beeka musiibaan haalli si hammeessa. Akkaan si laaleessa laalaan isa keessa. Akka qilleedhaatti qalbii nama cabsa. Akki yaaddee hafee akka hin yaadne taasisa. Cillimsitti godhee sitti dukkaneessa. Lafee nama cabsee qalbii bittinneessa. Haa ta'u garuu dhagayyaa obboleessa. Rabbii yoom caljee akkasi si dhiisa. Waan isii caaltu bakka sii buusa. Wabashshiri saabiriin laale qur'aana keessa. Hin yaadi yoo jiruun si jallatte, yoo hulaan rizqiidhaa sitti cuccufatte, kara deemtu dhabde yoo mala wallaalte, hulaan hajaadhaa sitti babbanamte, hin yaadinii dhiisii furmaata dhiyaate. Jiruun duniyaa isiitu tanaa, ammuma ifaa amma dukkanaa, ammuma rakkoo amma bal'inaa. Abshiir homaa tuniis ni kutti, tuniis kuttee tan caaltu dhufti, rakkoon har'aa borsii furamti, jiruun har'aa ni jijjiiramti, jiruun har'aa ni jijjiiramti. Oh, Meesiifiin odeessaa Nabi Ayyuub irraa Rabbiin kannee fi bifaaf qabeenyarraa babbareeda akka biraa warraa ilmaan irraa luuccaan mataa isaa ni saara ijarraa boshoqa bareedaa uumama isaatirraa abbaa qabeenyaati hawaasa isaatirraa. Biyyi isaan faarsee samiidhaan geenyaani Rabbirraa fudhatee qabeenya isaanii yoom qabeenya qofaa warraa fi ilmaanii hundi biraa yaatee ni'maan rahmaanii waggaa 18 ciise dhukkubaanii qaamni isaa ajaa'ee tortore akkaanii ramma'ee hammaatee ganda rakkinaanii Garaggale firraa habiyyi jibbinaanii. Gaaf tokko jetteeni haati mana isaanii maaf Rabbin kadhattu gooftaa kee rahmaanii akkasi fayyisuu jettee gaafannaanii meenaa dhaggeeffadhu deebisa isaanii. Ni'maa dila san keessa dabarfadhe waggaa 80n fayyaadhaan jiraadhe waggaa 18 eegaan dhukkubsadhe Rabbii koo kadhachuu irraa hin qaanfadhe. Boodarra hawaasni garmalee yaannaanii qoosaa fi hanjamaan itti hammaannaanii harka isaa ol qabee diinsaatu qabnaanii yaa Rabbii koo je'ee Allah yaa Rahmaanii. Rabbiin dhagahee fi lallabaa isaanii Rabbiin siif haa ta'u atiis akka isaanii keessaa si haa baasu rakkoo taanii taanii qaama si fayyisee sammuus wajjumaanii si haa qabbaneessu rahmata isaatiini. Je'een Rabbiin Nabi Ayyuubiini waan attin ulfaatu waan si fayyisuuni. Dhiiti dachii tana miiluma keetiini yoggaa lafa dheetu fedhii Rabbiitiini. Bishaan ol burqee fi asii fi achiini. Kaan irraa dhiqatee kaan irraa dhuynaanii fayyaan isaa deebitee akkuma duraanii. Akka dur caalaarra daran bareennaanii boshoqni qaama isaa daranuu ifnaanii luuccaan mataa isaa irraan facaanaanii faaya babbareedaa ammaas uffataanii Rabbiin namaa taheen akkuma isaanii Rabbiin si haa furuu rakkoo taanii taanii kanayyuu fayyisee Khaaliqu Rahmaanii si haa qananiisu mi'atiis fayyaanii mee sirraa haa dhiqu keessaa fi gubbaanii dhukkuba qalbii fi kan jiru qaamaanii waan qalbii si dhibee si cinqu yaadaanii Rabbiin si haa furu hin turin ammaanii Rabbiin si haa furu Rabbiin si haa furu hin turin ammaanii. Meenaa dhaggeeffadhu waan si ajaa'iba. Nabi Ayyuub fayyee taa'u dhagaa gubbaa. Rabbiin fayyaa kanneef bareedina qaba. Osoo inni taa'u dhagaa sana gubbaa. Rabbiin itti roobee warqii samii gubbaa. Owwaan isa geessee gurguddina qaba. Ka'ee jala fiigee walitti qaqqaba. Fayyaa fi qabeenyaas Rabbumaatu qaba. Nabi Ayyuub Rabbiin walitti isaa qaba. Jireenya bareedaa jiraachuu jalqaba. Dacha dachaa godhee Rabbii wali qaba. Kan isaa qacacee siifis roobuu qaba. Waan qalbii rakkisee onnee teessi dhaba. Rabbiin si haa furuu furmaata isaa qaba. Dhiisi yaaddahinii yaadni siif hin tahu. Namni taa'ee gadduu bakka takka hin gahu. Yoo taate malee namaa gadi tahu. Namni Rabbi qabu abadii yaaddahu. Rabbi jira beekaa kan hammeenya dahu. Nuufi waan gaarii kan waliin nu gahu. Ni beeka muslimni maaliif akka tahu. Wanni Rabbiin fide abadamtuun tahu. Khayrumaa fi fidaa waan fidu hundaahu. Ijaadinii ijaadinii lagaa gaara hin qaxxaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Ijoolleen faffatinni biyyaaf taatu ifa wanni isaan dhabneef bara dabraa dhufa. Aadaa gaddaaf qabnuuttan duubatti hafa. Nam tokko du'uuf torbaan ulaa cufa. Rakkoo xiqqoo dhufteef waggaa dhagu fufa. Wanni kute kutee deebitee sii dhufa. Warri lubbuun jiru jiruun samaaf hafa. Guyyaa gaddaa je'ee maaliif ulaa cufa? Ati hulaa cuftuus jiruun itti fufa. Gadda tokkoof jecha gaddi kudhan dhufa. Karoora hojiidha meeqaan lafaafa. Sababa gaddaatiin balaan meeqa dhufa. Milkaa'ina meeqaaf gufuu tahee hafa. Akkanaan jiraannaa bara dabraa dhufa. Tanaafuu mudannee aalamarraa hafa. Tanaafuu mudannee aalamarraa hafa. ولا تهنوا ولا تحزنوا ننجى ربنا ولا تهنوا إلا فتناها ولا تحزنوا هي دهناها fuulduratti malee if duuban jayinaa hiraarii fi rakkoof yeroon kanninaa Rabbiin nuuf xumuree waan tumulaa jabduun feete dhuftu isin turra aanaa. Kottaa yaabboleessoo akkan taanen taanu namni islaamaa yaadaaf if hin kennu Rabbii jira beekaa kan isa wallaanu furmaata fidaa fi inni nu abdannu nuti Rabbi qabnaa waan dhabne waan qabnu abad nuti teenye gaddinee yaaddoynu shanshalata yaadaa bikkeenyee ni dhabnu gaddaa fi yaaddahuuf abad yeroo hin qabnu gaariin nu qunnamtu galata galfannu hamtuu yoo nu tuyte sabriidha kan qabnu. Sa'atiin arjoomin yaaddahuu fi gaddaa halkan keen balleeysin qaaxiroo ittee yaadaaf yeroo tee bareedduu hin laatin israafaaf ta'anii hiraaruun farra jireenyaaf gufuu karaa keessaa hin ta'u guddinaaf. Meenaa dhaggeeffadhu waan si ajaa'ibu namticha tokkotu harkaa miilan qabu funyaan isaa citaa ijaas hin qabu yoo ijaan laalte waan qalbii si dhibu. Biratti wal geesse balaan Rabbiin qabu. Haa ta'uu namtichi tana quban qabu. Rabbi isaa zakkaraa guyyaa Rabbiin qabu. Narratti arjoomte waan hin dhaben qabu. Galanni keetti yaa kan gowwaa qabu. Galanni keeti, galanni keeti yaa kan quwwaa qabu. Ijjaadini, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini, yaadaan teessee hin fagaatini. Ijjaadini, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini, yaadaan teessee hin fagaatini. Usee taa'ee firraa Rabbii isaa zakkaraa, na caalchifte kunoo hedduu namaatirraa. Jennaan hin je'een tokko kan caalte eenyurraa? Balaan duniyaadha hundinuu si biraa, harkaa miilan qabdu mee funyaan fuularraa, akkamiin caalte mee nama kaanirraa? Mee na dhaggeeffadhu deebisaa sautirraa. Na caalchise Rabbiin hedduu namaatirraa, yoggaaniif naaf kanneen lisaanan zakiraa, halkanii fi guyyaa ani taan zakkaraa, irra hedduun namaa hongee kanarraa. Tun godhii guddaadha tana naaf dhiifnaanii. Akki itti yaadu hayyoonni caalamaa, galmeewwan dabartee maramee ka'ayamaa, sanduuqa irraan fi keessa jabeeffamaa, haada jabaadhaanii wali guduunfamaa, hidhaa danta dhabummaa keessatti darbamaa, achirraan baafamoo achitti adamfamaa. Tanaas ni dhabdaa ni yaaddoytaa, saniis ni dhabdaa ni yaaddoytaa, jiruu kee yaadahaan golgola figgootaa, filaana fuulduraa akkamiin baafattaa, akkamiin guddattee akka namaa tahtaa? Teessee yaadaa ooluuniif duuba si oofaa, yoo sirra tutturee si taasisa doofaa. Ka'ii firraa diigii dallaya gufufaa, abdiidhaan guutamii fuuldurri kee ifaa, dukkanti raawwattee bariitu si dhufaa. Sammuu tee banadhu yoo taatellee cufaa, hireen sun kuttullee tan caaltuu si dhufaa. Onni keessin dabruu barbaade si dhufaa. Riskiin bakka rakkoo duyda itti gala, gaagurri yoo tolee kanneefni itti gala. Tolchiif tottolchii ganamaaf galgala, seeqiitti sesseeqii hammeenyaa fi tola. Jiruu tana godhii jannata jaalala, amala sii bartee akkayyuu qeebala. Kaayyoo kee tolfadhu mul'ata jaalala, mi'eessi jiruu tee taasisi xaliila, taasisi jiruu tee jiruu hunda caalaa. Hedduudha fagaattee yaaddoytee rakkatta, si dura facaatee akka gootu wallaalta. Tana yoo itti guurtee taantuchi yakkata, tana yoo ol fuutee taantuchiin buufata. Wal qixxeessuuf jettee akka meeqa taata? Roobaa caama keessaa gaara meeqa baata? Akka namni hin taane akka meeqa taata? Osoo laaltee gartuu laasi cufata. Gurguddaa meeqatti sammutti taphata? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Galmee kute bantee yoo dubbisaa oolte, hamtuu isa keessaaf gadditee yaaddoyte, summaaf akkas taate yoo teessee lakkooyte. Ka'ii if yaadadhu akkaani gowwoomte, daddahii if kaasii ifiif irra raftee, daddahii if kaasii, daddahii if kaasii ifiif irra raftee. Teessee waan kuteef filmii maraa ooluun, maaliif akkas taatii yaaddawaa ooluun? Hirriiba dhabanii halkan qaatiraahuun, imimmaan yaasanii firra roobsaa ooluun, waan kutan deebistuu hin ta'u wallaaluun. Hin yaadinii dhiisii yaanni sin feesisu, si hambisa malee habas sin ceesisu. Beekiitii hubadhu waan yaanni si buusu, karoora fuulduraa si keessatti ijjeessu, jiruu tee fuulduraa bocolee balleessu malee waan si dabreef duuban deebisu, isaan yeroo gubuu na badin feesisu. Gaarri bubuqqee dachii yoo dhodhoote, samiin bubuqqitee yoo lafa gabbuute, abadin deebitu wanni si dabarte, abadin deebitu qabeenya kasaarte, abadin deebitu ilmoon sirraa duute, abadin deebitu qormaanni si qute. Osoo aannan loonii gurrutti deebite, ni deebite silaa wanni si dabarte. Meeqaan waan kuterraa hafuu dadhabate, feeliin qaama isaa hundi guggubate, namummaarraa bahee meeqaatu maraate, kan duraan bareedaa meeqaatu fokkote, qaamaanis hammaate, sammuunis hammaate, meeqaatu kaayyoonsaa akka hin taane taate, meeqa kaayyoon isaanii, meeqa kaayyoon isaanii akka hin taane taate. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaadini, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini, yaadaan teessee hin fagaatini. Yaadini, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurini, yaadaan teessee hin fagaatini.